Jaarsaan Innaa asuma arginaanuma seene. Baga dhufte bannaa, inshaallah. Inni moonaa kun rakkoon hin jiru bee. Family jaalalaa, family hedduu qabna. Inshaallah nu waliin haa jiraatu rabbi. Bultii 10 qofatti hafe. Family hundumti keessanuu waan qabdan maraa wal waladha. Ramadaana gaafa bultii 15ti eemiin kiyyaa. Na inshaallah guyyaa keeyrii rabbi nu haa godhu, guyyaa injifannoo. Namichi kabbaadillee ta'u garuu akka san hin dadhabne. Maa itti jaarsaan? Ara ara, irra deemnaa, irra deemnaa siin jedhaa bar, bakka hin jiru. Leenca keenya qarree soroorsinee jirra. Leencillee qophaa'ee, wanni hunduu qophaa'ee jira, akka of danda'e. Ani jira, manatti irra taa'aa jira amma. Fiildii qayyartee erga saniif baddaa jirta fakkaata barbaade. Sodaatu. Wallaahi mucaan kabbaadidha. Asiin dura waliin taphadhee jiraan hin beeka. Warroonni beekan as gubbarratti abiisanii. Warroonni asiin dura agarsiisaa jechuun normal game akkanumatti wayita waliin taphannu iyyuu hin beekanii. Amiin, innuu giiftara mataan isaatiiyyuu. Warra leveliin isaa iyyuu 40 wayii minaa jiru. Warri isaa iyyuu jechuun. Innaa uummanni kunillee beektaa. Namni tokko lama iyyuu si gaasii galee jarri waliigaltee qabdi. Yaa isaan amma inni giiftara tokkoffaa wanni inni beekamu namni keenya hedduun followersii isaa laala, maal maal. Followersiin soba beektaa, namni followersii baay'ina osoo hin taane nama ijaarratee teamii qabaa, teamii akkasuma kana dura kennaa ture of biraa qaba waan ta'eef namoonni sunniin ammoo qophaa'anii eegaa jiranii. Nullee ammoo waan dandeenyeen qophoonee eeguu qabna. Moor ammoo warri giiftaroonni, namoonni jajjabni, namoonni bakka jabaachuudha. Guyyaa saniif ammoo hedduu tokko dhiisi kun amma Oromoo maqaa ofii godhuudha, maqaa Oromoo ol kaasuudha, kabaja Oromoo ol fuudhuudha. Malee waan biraatii miidhantaa biraatii miti beektaa. Waan xiqqoo keessatti 0.1 namni biraa namni keenya yoo hinjifatame baay'ee nama dhagahama beektaa. Moor ammoo siif galanni kee guddaadha. Galata guddaa Oromoo kana biraa, saba kana biraa qabda. Kanaafuu si cinaa jirraa, hin yaadinii, akka hiriyyootaatti, akka Oromootti, akka waa hundaattu jabaadhu. Inshaallah, inshaallah. Faransa deebitee jira. Yes, tamallas kukkoo. Inshaallah. Yan injifanna jenname inshaallah. Taatu. Baga nagaan gara biyya keetitti deebite. Thank you. Walumaanuu nagaa fayyaadha. Jirra, galata rabbii. Nullee komii sirraa qabna, garuu yaa'u yeroo itti aanutti baay'ee nutti agarsiista. Asallaa teenya keessuma darbarte odoo sirriitti nutti hin agarsiisin keessa deddeebite. Asallaa isin agarsiisu isinitti agarsiiseeru, bakka biraa kan agarsiisin tura. Isin warra asallaa maa komattan qo'a. Maalati? Asallaa bakka beekamtuu isin agarsiisa. Iddoodhuma qorii aannanii san qofa nutti agarsiiste, kaan asallaa bakkuma san qofa nutti agarsiiste. Asallaa bakka beekamtuu. Rakkoo hin qabu. Hagasus agarsiisee jira. Wayyee. Siif gaariitu nu jirraami. Asallaan saniin beekamtii. Israa'iyee. Wayyee. Asitti illee moosii amma narra. Haa ibsaa, garuu kan argee hin agarsiisne akkam. Eh? Argee kan nuun dhisne akkam si'ati. Nagarree. Isinii gadhiisaa koo eega. Bar viidiyooleen qabaa hedduu waraabee jira, gadi hin dhiisne malee, suuta gadhiisa dee intarneet akkasitti illee seeraan hojjetu. Rakkoon qabu, ibsaa keenya suutuma dhaqqaba. Waraabee gadhiisi suutuma suutaan isinii gadhiisaa koo. Hayyee, obboleessa keenya, sitti haa tolu. Hayyee, galatoomatillee. Kee baay'eedha familyn bullaachaa kun, carraa kenne buuna. Ibsaa, galatoomi waan nu seesisteef sirriitti. Hayyee, galatooma isinillee, thank you. Geema kee ergamaa. Inshaallah. Alaikum ibsa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa, habiibi? Nagaa wallah, alhamdulillah, akkam fayyaa? Baga nagaan gara biyya kee deebite. Baga nagaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Ustaz. Ibsaa baga jiraatte. Jirra wallaahi walumaanuu baga jiraannu jechuudha. Amiin amiin baga rabbiitiin si ga'e Ramadaana ta'e. Aamin aamin walumaanuu baga nuun ga'e. Kana galuullee baga rabbi nagaan si galche. Baay'ee galatoome galatoome. Afaan. Ay, galata guddaa nurraa qabda. Baay'ee tokko galatoomii. Goobazii kennaa. Asiilma baalee. Umrii nuu dheeradhu siin jenna. Galata jeneralee. Galatoome ishee bareedduu. Abshir waliin jirra. Irra aantaa. Profaayilii illee si uffannaa si jajjabeessina inshaallah waan dandeenyu. Baay'ee baay'ee ishee galatoome tillee. Ay, galatoomii. Inshallah inshallah thank you so much galatoome tillee. Siya, Woo mushaaku. jirta akkam nagaa? Welcome back. Jirra wallaahi billahi alhamdulillah nagaa. Fayyaa, bageedha sigaa walumaa nagaa fayyaa akkamati? Nagaa wallaahi galata rabbii fayyaadha. Fayyaa fayyaa alhamdulillah akkamati? Baga deemte. Baga nu eedu nagaa hambannaati. Fayyaa. Nagaa reetin ati yoom galte? Wallahi nagaa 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 kamiin amiin soomanni jechuun Soommanni wallaahi maasha Allah maal gimmaasha biyya soomne gimmaasha asi soomna kana. Ah, silaa gimmaashaan waa bittee dhuftu si ayyuu ibsa. Hin dandeenye ka biyyaa sana. Ka biyyaa sana hojii ayi xiqqoo barame. Ama asii kana wayya asii baranne asuma deebine saniifi. Ah, sani jechuudha. Baay'ee maasha Allah yeroo bareeda ture bire. Ka jabachi. Wallaahi maasha Allah yeroo bareeda dabarsine. Waan guddaa sana. Yaa wallaahi alhamdulillah. Jabaadha bas. Nasuma argina basuma salaama ol seenayyuu. Ayyee Karaan bushaa. jira. Network illee hin qabu beektaani. Yaa sanumaaf. Allah ayyee. Ibsa. Kee gaafa 15 jettee miti? Yaa gaafa 15 sa'a 4 guyyaa 15 Ramadaana gaafa guyyaa 15. Abshir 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 yoo keessaan qabaannellee dhufnee tap tap sii goona abshir hin moota. Inshallah inshallah. Ayya ayya bibi carraa walii kenninaa gadiin bu'a. Ishi ishi. Si jaalannaa si kabanya baay'ee. Ayyee naa galatooma illee. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkami qaali? Nagaa wallahi alhamdulillah akkam? Dartaa nagaa keeti? Jirra kun galata rabbii waaqayyo nagaa fayyaa wallahi nagaa. Jirra wallaahi. Aarii biraas itti hin qabu kalee galgala karaa deemaa jira naan jette osoo sii dawwalee si dubbisuu hedu. An akkas hin seene kaa karaa biraa deemaa jirta seedamu. Okkoo karaa deemaa ture marree karaa deemee kun har'a. Ayyee akkasii galatoome ulfaadhu carraa gaarii sin jechuu barbaadachuu bakka akkasuma si dubbisa dheeti. Ishi thank you galatoom rakkoo hin jiru. Abshir. እያንዳንዱ ሰው ገስቲ isin haa galchuu barbaadan profaayilii keessan qayyaradhaa dura. Yoo yaasusu next. Mootu wallahi hawaasa Oromoo kana hedduu wanni sitti tolu beektaa. Support nama godhuu nama cinaa dhaabbachuu ijoolleen keenya hedduu tokko beeti. Maal goona ree waan biraa godhuu fi dadhabne du'aayii ni goonaa fi ni jajjabeessinaa. Atis galata isaanii yeroo hedduu dubbataa turte. Jaarsana. Naa marginaanuma ta'e. Baga dhufte bannaa inshaallah. Inni moonaa kun rakkoon hin jiru bee. Faamilii jaalalaa faamilii hedduu qabna. Inshaallah nu waliin haa jiraatu rabbi bultii 10 qofatti hafe faamilii hundumti keessanuu waan qabdan maraa walawwaladha. Ramadaana gaafa bultii 15ti eemiin kiyyaa. Na inshaallah guyyaa kheyrii rabbi nu haa godhu, guyyaa injifannoo. Namichi kabbaar illee ta'u garuu akka san hin dadhabne. Maa itti jaarsaan? Ara ara irra deemnaa irra deemnaa siin jedhaa bar bakka hin jiru. Leenca keenya qarree sororsinee jirra. Leencillee qophaa'ee wanni hunduu qophaa'ee jira akka of danda'e. Ani jira manatti taa'aa jira amma. Fiildii qayyartee erga saniif baddaa jirta fakkaata bora baay'ee. Wallaahi mucaan kabbaadidha. Asiin dura waliin taphadhee jiraan hin beeka. Warroonni beekan as gubbarratti abiisanii. Warroonni asiin dura agarsiisaa jechuun normal game akkanumatti wayita waliin taphannu iyyuu hin beekanii. Amiin innuu giiftara mataan isaatiiyyuu. Warra liiviliin isaayyuu 40 wayii minaa jiru. Warri isaayyuu jechuudha. Innaa uummanni kunillee beektaa. Namni tokko lama iyyuu si gaasii galee jarri waliigaltee qabdi. Yaa isaan amma inni giiftara tokkoffaa wanni inni beekamu namni keenya hedduun foloorsii isaa laala maal maal foloorsiin soba beektaa, namni foloorsii baay'ina osoo hin taane nama ijaarratee tiimii qabaa, tiimii akkasuma kana dura kennaa ture of biraa qaba waan ta'eef namoonni sunniin ammoo qophaa'anii eegaa jiranii. Nullee ammoo waan dandeenyeen qophoonee eeguu qabna. Moor ammoo warri giiftaroonni, namoonni jajjabni, namoonni bakka jabaachuudha. Guyyaa saniif ammoo hedduu tokko dhiisi kun amma Oromoo maqaa ofii godhuudha, maqaa Oromoo ol kaasuudha, kabaja Oromoo ol fuudhuudha. Malee waan biraatii miidhantaa biraatii miti beektaa. Waan xiqqoo keessatti 0.1 namni biraa namni keenya yoo hinjifatame baay'ee nama dhagahama beektaa. Moor ammoo siif galanni kee guddaadha. Galata guddaa Oromoo kana biraa, saba kana biraa qabda. Kanaafuu si cinaa jirraa, hin yaadinii, akka hiriyyootaatti, akka Oromootti, akka waa hundaattu jabaadhu. Inshaallah, inshaallah. Faransa deebitee yes tamallasku ko inshaallah. Yan injifanna jenname inshaallah. Yaa ammoo carraa akkana kennitee fi namoota seensistee yaada isaanii maal dubbisuu keetiif hedduu tokko waan gaariidha. Nurraa hin badinii, si jaalanna, si kabajna. Bori iftaan seensifnee akka dubbifna inshaallah. Gaafa warra xiqqoo karaa deemee illee waf jedheera. Sanumaa fi bori iftaan hidhaan jechuudha. Sorry, dhiifama. Nama bilbileeti. Wanni jedha. Innaa warroonni kun dammoo yaa'u hin jiraa miree. Warroonni kun piroofaayilii keessa irra kaa'achuun share gochuudhaan jechuu post gootanii akka nu bira dhaabbattan isiniin jedha. Wanamuu waanuma dandeettanii jechuudha. Qawwata. Jaans big game. Geemii ajaa'ibaa ta'uu qaba. Geemii riikaardii. Dhaabse jechuudha. Ramadaana keessa geemii guddaan akkanaan taphatamee hin beeku. I think as dura. Mi'a laalla keenya kanarratti ka'a. Bultii 10 bichatti hafee Ramadaana gaafa guyyaa 15 gaash bilisa. Viidiyoo hojjedhu. Niin hojjedha bor inshaallah. Isin biraa garuu fi thank you so much hundumti keessanuu, warroonni hawwii gaarii nu hawwitan, nu jaalattan, na kabajjan, anis akkasuma isin kabaja, baay'ee isin jaaladha hunduma keessaniyyuu. Thank you so much. Waluma biraa ebelu ebelullee osoo jechuu baadhe hunduma keessanuu walitti qabee jechuudha. Naaf galatoomaa, wallaahi baay'ee isin jaaladha isin jedha. Halkan gaarii isiniif haa ta'u. Hunduma keessanuu nagahaan bulaa. Haji Umar ka Haji Abdul Jabbar. Keessummaa.